ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ ሙቤ ማየቴ ሰብሪ ኩሙ ዲበለመን ራቀባ አቄቦ ከፈሉ ማለ ፈዩ ጀላቱ eenyuun la meeqa yoo jiraatu mubee namni ilaa yoo barbaade 200,000 miti miiliyoona sirraa qabaatu abbaan barbaade nuti kallattii qabnu dandeenyuun waan dandeenyuun kallattii gochuu qabnu sagalee taanee wallaahi sirraa kaffalatu maati lubbuun hin jirre jechuudha. Waa tokko immoo hin taatu. Mootitarnaa kenne meeqalchee dhiisee ilaalla. Sii kennee jira? Bakki bonaan kenne. Naan kenne debbo. Pirezidaantii Maammee. Ulfaadhu mootii anaatillee jechuudha. Nama hunda jechuudha. Waan barnoota jettee argisiiste. Rabbi sirraa jaallatu mootii anaa. አሜን ችግር የለውም። ብዙ ሰው የሚያስተምር ስራ ነው የሰራው። ዋን ጉዳዳ አንሌ ሙቤዳፍ ዱአይ ከረቺሱዳፊ ኩኖ ሼክኒያኑ መብረት አርገመኒ ጅሩ ከነን ገዳቲ አየጅሩ ነብረ ጅሩ ማሻአላህ ሰገደኒያ ካኑ አየ እንከረቱ ዝለገና ማለት እንተጋ የሮ ላንጎራ ሙይ ዱበነ ሙቤያትለ እንጀርቱ ዋኑ እንዳፉ ማቱን ሲያደሱንጅሩ ዳቦን ብደን ዋስረ ጅሩስ ሰሚራ ኡቱማ ማልቴ ማይ እንትን ጀ አጂሲ ሙይን ፈይታ ሞቲና አድራ ማለት ደበለም እንካን ፈተና ያትማ ማሜ ፕሬዝዳንት ሞዲተር ነማ ሶደመን አንጀዴ ሰርቲን አንጀዴ ነማ ተቆራ በለሲ ከደቢታ ቦዴ እንጃለ ሞዲተር ከኒ ፊ nama tokkorraa balleessi nama galchaan jedhamu nama galchuun hin danda'amu bartamati sharafuun marraan fuudhash fuudhi rakkoon qabu waa'ee nama galchuun hin danda'amu doo'ee naaf kadhatu hin galchuun tini ko akkaawuntiin kan koonni kan biyyaa waan ta'eef alaa kuno isa mubaarakii faafootulillaa jedhaa namoonni nu hordofaartan namni kumni tokko kan angkabe rabbi jechuudhaan barakaa miskiinaatiin du'aayin miskiinaa rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam akkuma jedhanitti miskiina biratti nu barbaadaa. Jeneraal Hussein Sheekoo akka waan obboleessa keetti lallaallee baay'ee sitti gaddee ture afootu jedheera obboleessa. Ati afootu jedhe jeneraal. Jeneraal Hussein Sheekoo. Wallahi obboleessa koo Jarmanii qabatu hin jedhu. Mubee galatooma warreen foon lillaa jedhaartan. Isin galchuun Maammee abshir Maammee pirezidaanti. Maammee guutuudhaan kennee sheekni du'aayaa godhanuu fi ishii wayyu du'aayaa godhanuu fi jedheedha. Kottu ni mana kottu na bush kottu wene mareew waan tokko naan godhe kottu ni mana kota jedheedha ati jechuun anaaf Samira mata dhugaa oolaa Alicha amin Samira Alicha si amin rabba fayyu sedani mubarak sedani mubarak musamman abba miskina amin Maammee sheekni tadabalanu kaa sheekni si tadabalanu amina jedhanu achiis achi sibira jiru nabira jiru hayyee eshi adabalan amina jedhanu warra achiis sagalee dhaggeessisi hayyee dabalaa fi Maammee hayyee bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya mutaqiyya
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله أسين نجو ساتيف ربي نجراتشيسي نياتشيسي نمالي نواسوسيسي أسين نجو ساتيف الحمد لله شو برباجسادا الحمد لله جدا. ما شاء الله كنا في ونرجون كي نكون شرادا إيري كنا مالي شودا ربي تنو كنّه ربي ني دينغتا مالي ولتنو في دعاء دينغتا أجا كني ربي نفباسو. آمين. boleh sekenya mubarak musamma alam makan indo kosa tajirani kuno mubarak ini gana namni walla lenjuru nusim malle ni bekna mubarak malle wantin ni timbe kamu sena to malle isa ima dalo ni bodde le malle chu wantan ni ojjete de mekana galme famita ay mbadu echu rabbin birate malle ajirin sa akuma jiruta tae dalo ni samalle sena sa kana nojjeta dalo ni le malle kam bodde jurulle sarra malle chuda dalan ni malle la fa ko le barata de mai chuda mashallah kanafu bulisa kenya kanafi duai tu malafi duai karanna fi chuda qalbi garri malle qalbi rafuranne inshallah ya rabbi jede mon fayya rabbi nu fayyi sabdi rabbi rakamne chuda inshallah ya rabbi jede إن شاء الله. فوريني نمونا زمد. يا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه صلى الله عليه وسلم. سمير فوري قبل. طيب هاي سشوتي. bulisa kenya mubarak ya bisa يلا سمير هاي ليش؟ afia kan rabbi sirra tamalli chuda mutu آمين. زمد نمونا. kana bodde saati ammati kabe bakka malli kamni kan ke malli diban dibe sala آمين. آمين يا رب. malli chuda wan kal bisi kabe juru wan kal bisi ko ke ko mata rabbi si faka go saati آمين. ati malli nama bota malli baye buke rakata ke nyamalle ol qabatu te بدأ على كل شيء. آمين. nama bonsa kunechu kun wallahi rabbi birate malli result o jike te malli ribi nama da ke erga rabbi si ataisu آمين. namna kasi kune idime derachu malle so wallahi ni mala dime sale malle rabbi nu fadira su duniyar آمين. آمين. mali fi namni khairi malle hojjetu ga yo malle idime sa dera ta jira rasulullah sallallahu alaihi wasallam صلى الله عليه وسلم. khairi nu madabala tata inni malle sharri hojjetu mo idime sa dera ta faidan ka sharri madabala tata namna kasi kuni idime sa malle rabbi nu fadira su makana kan آمين. آمين. qalbi sa kesa bismillahir rahmanir rahim bakka malle chuda isa ku ke jiru wana malle chuda inni namatte malle basu malle sodade amalle rabbi ko fi rabe ku fu mata rabbi sifa godu bosati amma آمين. amin ya rabbi amin آمين. آمين. obole wange nya ga afiani ga fana marra fule me malena mangal rasul rabbi sallallahu alaihi wasallam ni matani maghbunu fi ma kasiru min an-nas asiyatu wal faragh jira namni malle yoro wala makabu fi rambe ku jira wala yoro malle fayya kabu fi yoro malle chuda yoro kabu be ku jira rasul rabbi sallallahu alaihi wasallam صلى الله عليه وسلم. namni malle gafa afi adabe gafa arkana matin ol galer kana matin gadi ber kana matin michame wayna afi yoro sana isagala jira namni malle yoro araba ke nyam malle wan feni hasum no kana mille ke nyam bakka da dadim no kana namangalu wamba ne jiru kana nungalu echu akuma kana namni gafa ganda kabri fete ko ganda akira de metu ni ma yaro be kajire farji'na na'mal salihan ya rabbi dakikati ko se inni malle chu somi so man nachit zakaken lanna wajiba sunna ojinna dakikati ko se percenti mate ko se duniya tun debisu jere jere gabani ni ma yaro gafa akira de be kajura namni kana fiyu obole wa kenya malle chu obole se kenya iba muni safi malu rabbi ni be sa malle bakka malle chu isa dibe rabbi nu fa fayisu آمين. obole wa malle gutu to malle asjala nam kuma to ko to malle asjala jira isinis duwaye malle kada chu malle sinra barbanna bole se kenya mubarakin rabbi nu fa fayisu jeda malif garbiche to rabbes kesan رب بابا فايس. garbiche to ko rabbes kesan ne boyeju nama rabbi jeche malle gajju nama rabbi jeche malle demu rabbi ni safety na mallalu ala na mallalu kumati na mallalu furde na mallalu malum mana ma kam yullalu yeju inna akramakum indallahi atqakum nabi rabbi birati ka bajaman na marso da rabbi ka boyeju la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum kama nama furde na matte malle hajan ka rabbi keso na malala yeju kana fiyu gafa malle garbichi arka rabbi jala ka batu je rasul bi sallallahu alaihi wasallam rabbi malle duwa ga debisu yella ajira duwa ga debisu yella ajira yeju kana fiyu
garbichi rabbi as keessaa nabamu waan ta'eef garbittiin rabbi as keessaa nabamtu waan ta'eef yaa rabbi mubaarik nu fayyisi jedheeti. Nu dhagaa sababa sanaan يا رب نفيزي نفيزو آمين يا رب آمين نموت كما اللي يكون بارك لنا الدنيا رب آمين رحمة الله كما اللي يجود يا رب فلنيس أبشي نفيز آمين كبونا ملي آمين نمني ملي يمكن كيسة تجار بجرو آمين يا رب مبارك إنه مرسدا يا الرجل عدودي آمين يا رب درات شهادات يا رب درات شهادات آمين يا رب يا الله يا رب آمين آمين يا رب يا الله آمين يا رب يا الله آمين محمد اللهم صل سلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد هيا أستاذ أنا تميتي سنقول هيا دبدا أم أستاذ كينيا يفهم إيه كنافو غوفتاني نبي الله أيوبيني لا gaafa mallee jechuudha dhukkubarra kaa'usan nabiyyi Allah Ayyuubiin hin jibbine jedhan nabiyyi Allah Ayyuub waggaa 80 jiraatanii qaamaan isaanii mallee hin bareedu turanii mataan isaanii mallee luuchaa qabeenya qabu maatii mallee qabu turanii garuu gaafa rabbi mallee dhukkuba irra kaa'ee jedhu bitti isaan duraan qaban suni waa hunduu mallee irraa deeme jechuudha hatta namallee ijoolleen isaaniillee nama mallee waa nyaachisu dhabanii ganda keessa mallee kadhattuu ta'anii deeman jedhani maa ijoolleen isaa ijoollee 7 qabu keessa isani waggaa 80 dhukkubsachuu wajjin waggaa 18 dhukkubsatu wajjiniini rabbiin kadhadhu yaa nabiyyi Allah Ayyuub kennaan ila ne rabbiin hin kadhadhu jedhe maaliif waggaa 80 fi an jiraadhe waggaa 18 dhukkubsadhe obsanna balaata dikka jedheni rabbiin kadhachuu salfadhe jedhe shuuf waggaa 18 rabbi dhukkubarra kaa'e jechuudha kanaaf iyyuu rabbi gaafa namallee dhukkuba namarra kaa'u nama jibbiti nama jaallateeti ittiin namallee jechuudha yoo namni namallee khataa qabaate ittiin namarraa dhiquuf ittiin namallee jechuudha namaaf tolchuuf jechuudha kanaaf iyyuu abshir obboleessa keenya hin fayyita sii kadhannaa wallahi seenaa guddaa qabda nuti ammallee nu biraallee ammallee jechuudha namni si wallaale hin jiru wallahi galata guddaa qabda jechuudha rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam man lam yashkuri innaas lam yashkuri illaha namni nama hin galateeffatin rabbiin hin galateeffatu jedhani namni galata namaa hin beekne galata rabbii hin beeku jedhani kanaaf iyyuu galata guddaa ammallee jechuudha nurraa qabda ummata ammallee rakkataarraa ummata musliimaarraa ammallee wallahi hundarraa yoo ammallee jechuudha galata guddaa qabda galata kan kee kan ammoo rabbi sii kafala ummanni isa ammallee jechuudha rabbiin birattis akka ta'e ammallee jechuudha gaafa ammallee akhiraa deemtullee taata zillii sadaqatii akka dhaabbattullee sii kadhannaa inshaallah kanaaf inni kan kee rabbi nuuf fayyisu rabbi siif nuuf fayyisu آمين يا ربي آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ما ليتشو ربي إجرا ما تدري ربنا فيلالو ربنا فجالتو آمين يا ربي آمين قلبي زكي سما ليتشو ربي رحمة الله كاير نما كنا نما كسي كنا للدنيا ربنا فادان يسوع ربي ما لنا مجالة تجده نمني دتشي أنا مجالة تجده رسول ربي صلى الله عليه وسلم غافر ربي نما جيب نما دتشي نما جيب ملائكة نما جيب بجده gaafa immoo nama ammallee namidee samiidha ammallee rabbi nama jaallatee nama mararfatee jedhe hayyawaan dachee irra jiru namni baalli ammallee muki waa hundiyyuu nama mararfata jedhan kanaaf iyyuu hawaasuma kana ammallee jechuudha rabbiin haasaa kan kee kana dhageessisuuni lisaana kan kee kana ammallee jedhee ummati sii dhaga'uuni rabbi bira waa qabachuu keeti kun abshir obboleessa keenya abshir rabbi bira ammas ustaaz waan tokko isiniif dhaammadha amma ummata miskiina kana kan hin fide yookaan jechuudha mana keessaa yookaan immoo jechuudha waa keessaa tun taane buqaatota ummata keenya ummata musliimaati ummata oromooti kunoo sharaa keessa jechuudha kunoo sharaa ijaaratanii roobnitti seenaa bokkaan miti wallahi jechuudha ganamaaf galgala ciisaa haati tokko ilmoo meeqaa fudhattee akkasiin barandaa bultu kunoo jara barraa dhagaa salaamu alaikum arme achuma ciiftu barandaa sharaaruma sana keessa barandaar roobnis daa'ima ogaadhaa waliin شراو فتى المان فور المان لما فتى ما شراكيس لا كان تون أما كجنا أمتا كان هون دهون انترفي قدي وانا جايبا رجيسو كنافو تلماما كيس قلجا ربي سودا يوم مسكين أجر قارو برباد دن إيه بكرم ما سوامي المانشن فدتي برندا جيفت Dhaggeeffadhu Oromoo gargaarsi inni dhugumaa gargaarsi inni islaamummaa gargaarsi inni oromummaa gargaarsi inni namummaa gargaarsi inni duuniyaa aakiraasii fayyadu gargaarsa akkanaati takkaa jechuudhaan karaa ummata kana karaa isinii finneellee
isinii dabarsinee akka isin hin gargaarre illee kiraawudii ta'e tiktookiin akkuma isin argaartan kana. Miidiyaa eenyuun dhuunfatee jiru, eenyuun irra deemaa jiru, miidiyaa akka jarri godhaa jiran nu argaa jirtu gaa. Garuu uummanni keessan haadha jarri kun ilaala. Haadha si deesse, haadha Oromoo deesse, haadha dhiira deesse, haadha goota deesse, haadha Musliima deesse, haadholiin kun. Akkasuma akkasii miti. Namni Musliima ta'e isin keessa jira? Namni Oromoo ta'e isin keessa jira? Dhaggeeffadhu. Kanaafani ilaali. Bakka jarri ciisan kun amma naqee isin agarsiisa jira waliin deeme bakka jarri galan. Kunoo. Tubo? Maal jette dabal? Maal jette? Ora masjid bishaan tokko nu gala yaa. Ayyee. Daa'ima keenya. Ayyee. Ibne ganama kaane kan jedhu kubra. Asitti gabbaane. Wallahi boka na jara biyu kwa. Yaanute ola keessa ola keessa. Saati deemee afur nu Noofalmaan keenya dhumne. Eessarra dhufte gifti? Arar. Argeedha. Hayyee. Abbaan keenya hoo isaan? Nuti bakki aanutti namoota qamadha. Kanumaa jijjiirannee nu guddifachaa jiran. Ijaan qabdan. Bakka ija keessanii Rabbiin jannata isiniif hafe. Laali. Ijji isaanii lamman ilaali. Hayyee. Meegaa. Abshiraa amma sagalee keessan kana ummanni keenya ummanni Oromoo namni kumaatamni sababa kanaan akka kan isin dhuftanii yeroon isin waamu maal jedheen isin waame maaltu jiran jedhe laaqana nyaadhaa. Ayyee. Amma immoo yoo Rabbi jedhee kanumaan qabee sababuma mubaarakiin qabee namoonni isin gargaaran yoo jiraatan kunoo isin ollaa kiyya miti mana kiyya ollaan kiyya eenyu ati ollaa kiyya miti asuma ayyee. Jaruma barandaa bulanuu ni Oromummaa dhugaa qabdu namni fakkeessuu hin beekne namni Islaamummaa qabdu.